Eeyyee biyyi kee sun duuteetti kan gammoojjiitti gabbatee beekee bulaaree baddaa dhugaa keeti namana akkaaf boossee gaggabda akkaaf obsuu dadhabda gaafa arrabni doolla'ee ni dhikkifata foontu silas ameessa muchi gognaan jabbiin mar'achuun ooltu anoo beekama daakee maal jedhee sin gaafadhu eeyyee biyyi kee sun duuteetti boo'ii irmii baafadhu ni duute egaa biyyi kee isheen ati akka huccuutti hidda lakkooftee dhaaltu isheen siin ilma gootee nuun kajeeltuutti ilaaltu kan afaan tokko amantaan tokko jettee gidiraanuuf labsitu isheen tokko ol qabdee kaaniin qolee cabsitu kan sabaaf sablammootaaf qixxeettu qoodan baane biyyi akka ati ho'ifattuuf nuti immoo qoraan taane ristii qabeenya dhuunfaa hixaanni kee xaarfamu biyyi tokko abaaramee kaan immoo itti faarfamu biyya namni eenyummaa isaatiin mataa buusee rakkatu lummuxxiin kee duuteetti biyyoon itti salphatu jechuudhaan egaa waloolataa qana'ii bifa kanaan deebii laateetii jira. Egaa wanta gidduu kana ta'ee namni baay'een miidiyaa isaa irratti hanga danda'e inni kaan sirbaan inni kaan walaloon deebii laachuu irratti argama. Dhugaadhumatti wanti kun cimee itti fufuutii qaba. Egaa hanga danda'ame eenyummaa ofii eenyuufiyyuu dabarsanii kennuun waan kan mataa ofii ta'e eenyuufiyyuu dabarsanii kennuun hin ayyamamu. Egaa jabaadhaa jenna kana booddee kan keenya irratti eenyumtuu abbaa hin ta'u. Egaa kan keenya irratti itti gaafatamummaa isaa kan fudhatuu fi kan waa'ee isaa murteessu nuyi fi nuyi qofa. Lataa qana'ii waloo baay'ee galatoomii ittiin jenna. Walaleessaan kun egaa walaleessaa qaxalee fi walaleessaa gaamessa nuti qabnudha. Akkaataa inni itti qindeessuu fi dubbatu baay'ee kan nama ajaa'ibuu fi daqiiqaa xiqqoo keessatti ergaa guddaa kan dabarsudha. Kanaaf egaa nuti illee galatoomii ittiin jennaa bakka ati jirtutti nageenya siifa baay'atu ittiin jennaa. Lataa qana'ii nama nuti kabajnuu fi jaallannu nama nuti akka sabaatti qabnuu fi nama walaleessaa hangafaati. Egaa barasaa Waaqayyoo haa eebbisu lafa inni jirutti immoo nageenyi haa baay'atuu fi egaa aartiin Oromoo ammayyuu kana caalaatti dagaaguu babal'achuutii qaba. Aartiin keenya isa durii caalaa hojii hojjechuutii qaba. Egaa hundumti keenyayyuu aartii hadeggirruu hatumsinuu bira dhaabbannuun dhaamsa keenyadha. Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Isin jaallannaa isin kabanya. Miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan subscribe gochuun maatii nuuf ta'a. Akkasumallee hiriyoota keessaniif qooduu hin dagatina. Egaa bakka jirtanitti nageenyi Waaqaa isiniif haa baay'atu. Biyya keenya Waaqayyo nagaa haa godhu. Nageenya biyya kanaaf ga'ee nurra jiru karaa jirruun haa ba'annu. Egaa ammallee biyya kana Waaqayyo ija isaan haa ilaalu. Waaqayyo ammayyuu nagaasaa haa buusu. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabanya. Yeroo dansaa, yeroo gaarii, yeroo bareedaa nuuf qabaadha. Waaqayyo lafa isin jirtanitti ayyaana isaan humna isaan isin haa golgu. Lafa keenyaaf nagaan haa ta'u, lafa keenyaaf araarri haa ta'u, lafa keenyaaf eegumsi Waaqayyoo haa ta'u. Dallaan Waaqayyo nutti ijaare ammayyuu biyya keenyaaf lafa keenyarraa hin diigamin jenna. Kun miidiyaa keessan isin jaallattanii hordoftan Gonfoo miidiyaadha. Subscribe gochuun nu deeggaraa isiniin jenna. Galatoomaa yeroo dansaa, yeroo bareedaa qabaadhaa. Shalom. Waaqayyo isinii wajjin haa ta'u. Galatoomaa eebbifamaa isiniin jenna.